raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kanaaf gallisuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Babaaroottoolee hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo ashamaa kan agaasan fuudhanii xiiqii dhugaa isaatii sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kamisa caamsaa bultii jaabara 2021tiif waan qindeeffanne qabannee dhiyaannee jirra. Turtiin keessan dhagamaa'ee kurfii keenyaatti nu faana ta'uuf isan hawwataa. Dursa muummeffannaa kurfii keenyaa isanitti himuun gama qaama isaatti waliinuu tarkaanfannaa nu faana tura. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Mana Sibuu ganda qonnaan bulaa Dangii jedhamu keessatti milishoonni naannoo Benishaangul Gumuz kanneen mootummaa koloneeffataa Impaayera Itiyoophiyaa yeroo ammaatti koloneel Abiyyiin durfamuun leenjifamanii fi hidhatan hawaasa Oromoo irratti lola bananii Oromticha tokko ajjeesuu fi akkasumas danuu madeessuu qabeenya hawaasa Oromoo barbadeessuu fi Oromoonni gariin ammoo lubbuu isaanii baafatuuf bosonaaf gaarreen naannoo sanii seenanii gidirfamaa jiraatu dhageenyee gamasitti bilbiluun odeessa guutuu arganneef dhimma filannoo shiraa mootummaan koloneeffataan Impaayera Itiyoophiyaa yeroo ammaa koloneel Abiyyiin durfamu adeemsisuuf itti jiru hawaasa Oromoof maali? Hawaasa Oromoof filannoon maal ta'uudha malee? Oromoof Oromiyaaf furmaata waaraa kan argamsiisu yoo maal filateedha? Galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa galma isaan ba'uuf Oromoon maal godhuu qabaaf qabxiilee akka kaasuun marii bal'aa Oromticha lixa Oromiyaa godina Wallagga Ba'aa waliin tolfannetu sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Jalqaba irratti lola godina Wallagga Lixaa Aanaa Mana Sibuu keessatti milishoota naannoo Benishaangul kanneen mootummaan koloneeffataan Impaayera Itiyoophiyaa yeroo ammaa koloneel Abiyyiin durfamu takkaa'uu bilisiginnaadhaa hawaasa Oromoo irratti bananiin ajjeechaa mudateef barbadeessa qabeenyaa qaqqabe irratti yaada Oromticha Aanaa Mana Sibuu irraa arganne isiniif dhiyeessuun kan afettammoo waluma duraa duuba taakkinaa nu faana tura. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Mana Sibuudhaa ganda Dangii keessatti warri Benishaangul Gumuz kaleessa dheengaddaarraa qabuun lola Oromoota irratti bananii dargaggeessa tokko ajjeesanii warri kaan immoo lubbuu isaanii baafatuuf bosonatti nammaniitu gidirfama guddaa keessa jiru jedhu. Egaa akkuma tuqba qabdu narra beektaa odaa goodarreetti daalattiitti qooncootti bindigiluuttis waan ol fakkaataatu deemaa ture. Mee dhimma kana uummata Oromoof ibsi kanan sirraa odeeffatuuf si bilbilee maaltu ta'aa jira? Tole wanti kun akkuma isin jettan dhugaadha. Kun hundumti isaa wanta raawwateedha naannoo Aanaa Mana Sibuu kana keessatti. Yeroo darbe uummanni Oromoo naannoo qooncoo jiran kun akkuma jirtu guutummaatti buqqa'aniiru. Hayyee. Egaa uummati kun baay'een isaa kan achitti hafee reeffi isaa bakkee irratti sareen gangashitus baay'inaan jira. Hayyee. Inni kaan immoo warri ba'an jedhanis egaa qullaama isaanii ba'anii wanta horatan qabeenyaan isaanii. Albudaanis kan isaan callaan qabanis waan fudhatee ba'een qabunni ba'inis qullaama ba'ee dhufee magaalaa Mandii keessa kana faffaca'ee jira yeroo ammaa. Amma gaa kun warra qooncoo irratti rukutameedha. Warra qooncoo irratti rukutamee torban lamoota duraa ta'eedha. Amma kaleessaa kaasee odeeffannoon haaraan ba'aa jiru immoo karaa dangiirraan ol dhufanii ammas immoo uummati sodaa guddaa keessa jira. Uummati naannoo dangii jiru, uummati naannoo ganda kaarraa jiru kun. Kallattii daalattiirraan gara dangiitti ol dhufu moo eessarraan dhufu dangii? Karaa sirba Abbayyaa keessaan ol ba'ama. Qooncooma sanarraan sirba Abbayyaa keessa ol ba'amee karaa goosuu Qorqaandii jedhamutu jira. Tole. Achirraan immoo dangii wajjiniin ol quunnama. Oromiyaa wajjiniin ol daangeessa waan ta'eef Oromiyaan egaa daangaan ishee gandinni dhumaa dangiidha karaa goosuu Qorqaandii sana. Kanaaf achirraan ol ba'anii gara tabba jalee kana gurraachaa lafa jedhamu naannoo Oromiyaa Uursituu kan jedhan kun booqaa kun jedhan oluma daangessu waan ta'eef safaruma sana keessaan ol dhufaniiti kan isaan uummata kana dararaa jiran. Uummata amma sodaa guddaa keessa jira.
waa'een ajjeechaa ammaan ta'a dargaggeessa du'ee jaarsa du'ee abalu du'e kan jedhu baay'ee adda baasuun isaa nama rakkisa. Yeroo ammaa namni gaarantii kennee uummata kana bukkee dhaabatee kana jedhee wanta gabaasa sirrii qabu yoo hin jiru du'aan madu'ama. Inni boodanaa kun inni dangii kun yoom jalqabuu isaati amma dafinoodha kan inni jalqabe? Dafinoo gara galgalaa kaatii 11 booda jalqabee sodaa guddaatu turedha. Magaa dafinoodha kan inni jalqabe kaleessa wanta inni irra ga'e immoo baay'ee wanti beekamu hin jiru. Dhugaadha ganeetoo bilbilaas balleessaniiru haalli jiru rakkisaadha jedhamamee kan odaa goodarreef qoncootan isin deebisa. Kan odaa goodarreef qoncoo kana bulchitootuma naannoo sanaadha harka keessaa qabu, hojjettootni mootummaa harka keessaa qabu, duguugaan sanyii sun akka raawwatu qabeenya Oromoota naannoo sanaa akka saamamuu fi shoora olaanaa taphataniiru torban lamaan kanaa jedhama. Walumaa gala hawaasni Oromoo achitti akka namnetu himama. Gama biraatiin garuu yoo teellaatti deebinee seenaa yaadanne odaa goodarreenis, qoncoonis, daalattiinis lafti kun ona mana sibuu keessatti lafa argamu ture. Warra OPDOtu dabarsee warra Beneeshaanguliif kenne yookaan maallaqaan dabarsee kenne odeessi jedhu jira. Lafoonni kun yookaan gandeen yookaan magaalonni xixiqqoon ani maqaa dha'e kun kan eenyu turan kana dura seenaadhaan meeshaa kanarra deebi'an yaadachiisa. Egaa seenaamti dhugaan kaa'amee jiru maqaama isaarraa akka hubatamuu danda'amutti kun maqaamti isaayyuu maal akka ta'e ibsa. Daalatti jechuun maal akka ta'e, qoncoo jechuun maal akka ta'e, odaan goodarree kun hundumti isaa maqaama isaarraa kaaseeyyuu lafa Oromoon irra jiraachaa turedha. Tole. Kanaafiyyuu daangaan Oromiyaa silas kan achiin daangessu hamma Sudaanitti ga'eeyyuu kan Oromoo ture bara duraa amma immoo boodana kan daangeffame yookiin dimaarkeeshin laayiniin kan itti kenname erguma mootummaan Ihaadigii biyya Itoophiyaa kana dhufee weeraree yookiin impaayiraatti qabatee uummata Oromoo keessa immoo dhufee galee booda warri uummata Oromoo bakka buune jedhan kun dabarsanii kennaniiru amma naannoo jaatti akka inni taasifameera jechuudha wantichi. Tole gaameeloodha sagara boodanaatti deebinee maaltu falaattammoo dhufnaa egaati hawaasni Oromoo naannoo sana jiru inni kaan baqatee ba'eera haa ta'uti isin immoo akka hin dirmanneef hawaasni Oromoo guutuuttuu qawwee miti albeenurraa hiikameera eeboon shaanfoon mana keessa hin jiru attamitti silaa walii dirmatuu hin danda'ama qaamni amma hawaasa Oromoo bifa haaraan buqqisaa jiru kun ammoo Beneeshaangul warra duriyyoo osoo hin taane kanuma mootummaan ammaadhaa hidhachiisee bobbaasedhas jedhama. Tariga bakki isin jirtan dubbatuuf kan isinii mija'u yoo ta'e mee kanalleetu bal'ina isaa nu himtanii. Uummati Oromoo amma yeroo amma seenaa walirratti dirmachuuf humni isaa hin jiru. Humni isaa hin jiru yeroo isiniin jedhu harka qullaa jira amma wanta inni qabu yoo jiraate aaduu ishee ittiin mana keessaa qullubbii murmuru malee waan qabu. Kanaafiyyuu uummata kana bira dhaqee dhaabatee wanta uummata kanarra ga'e uummata kanarraa faccisuudhaaf yookiin bukkee dhaabatee ol tumsuudhaaf baay'ee ulfaataadha wanta ta'eef. Wanti godhamu amma yoo jiraate egaa uummati kun achi ol buqqa'ee gara kanaa dhufee inni iddoo kana dhufee buufate inni qabeenyaa isaa dhabe inni maalummaa isaa dhabe kun iddoo kana amma inni jiru mandiirra jiruyyuu ammumayyuu namni gaaddisa ta'ee fi uummata kana iddoo inni qubatu mijeesseefiyyuu hin jiru sa'achii dhaqanii qabeenyaa isaa falmuu miti. Kanaaf baay'ee ulfaataadha jechuu barbaadeen gabaabaamatti. Buqqaatiin kun egaa ganna 3 dura yeroo jijjiiramatu dhufee jedhee Oromoon sobamee guutuudhuma Oromiyaa keessaa irri jireessi sirbaa jiru baa Oromiyaatiin kara Cinaakseen Baabbilee Burqaa Tirtiraa guutuutti naannoo Jijjigaatii Somaaliyaa kiyaa Oromoon miliyoona 1.7 ga'u buqqaafameetu agarraattu daandii irratti kufee baqataa ta'ee jira. Sanaa asis lixa Oromiyaa godina Wallagga ba'aa fi lixaa keessaa hedduutu buqqa'e. Oromoon kan kaaba Oromiyaa konyaa walloo mooluu naman gaafachiisu kana hunda kan godhummoo shiruma moototni koloneeffattootni Habashaa darbaniif kan amma jirullee tolchaa jirudha. Yeroo kun ta'aa jirutti arras impaayera Itoophiyaa Dimookiraatessuu namoonni haasa'an hin dhibamu. Kaaba Oromiyaatti yeroo akkasittiin warri Amaaraa Oromoo obbaasaa jiran kana guutummaatti ammoo mootummaan Koloneel Abiyyi waraana humnaa olii waraanni Shaabiyaa osoo hin Oromootti obbaasee yeroo fixaa jiru kana Oromoof maaltu fala? Impaayera Itoophiyaa Dimookiraatessuu moo biyya Oromiyaa wala boonfatuuf qabsaa'uutu irra jira? Dhaamsas yoo qabaattan qabxiin hin kaafnes yoo jiraatetti dabaltanii hangama kun asuma irratti xumura. Amma wanti falli uummata Oromoodhaaf ta'u wanti guddaan Oromiyaa wala boomsuudha inni dura. Inni guddaan falli ta'u uummata Oromoodhaaf Oromoon wala boomuu biyya isaa irratti abbaa biyyaa ta'uu qabeenyaa isaa irratti eeyyachuu danda'uun isa dursaate jechuudha. Kun lamaan gaafachiisu. Kanaaf immoo kana gochuuf immoo ummati Oromoo kaabas jiru, kibbas jiru, ba'as jiru, dhiyas jiru harka ol qabatee tokkummaadhaan yoo ka'e duwwaadha. Fallisaa kan kanaan achi inni jaarraa tokkoof walakkaa yookiin hoggaa 150 ture sunis ammas deebi'ee bifa haaraadhaan niyookolonaalizim yookiin isa haaraadhaan jalqabe wanta ta'eef kun uummata Oromoo kan ammoo ofirraa galagalchuu kan inni danda'u yoo tokkummaa isaa cimsatee yoo tokko ta'e harka ol qabatee yoo qabsaa'e duwwaadha jechuudha. Kan kanaan achi
Gadadoon uummata Oromoo irra jiru rakkinni uummata Oromoo arras boris inumatti fufaa jechuun barbaada. Kanaaf immoo furmaati isaa uummati Oromoo tokkummaadhaan ka'ee qabsaa'u duwwaadha. Tolee ulfaadhaa dhumarratti qabxii tokko dabaleen xumura obbaaseera dheen ture garuu waan dagatamuu hin qabneedha. Egaa Impaayera afaan qawween ijaaramte afaan qawween diigamti isinis kanuma dubbataa jirtu. Kanaaf har'a waraana bilisummaa Oromoo bootu hidhatee lubbuusaa jijjiirraa hin qabne biyya isaa Oromiyaaf saba isaa Oromoof kennaa jira. Hawaasni Oromoo sababa waliin aarsaa guddaa baasaadha jira. Isa kanaaf obbo attamitti jabeeffatuu qabaa irratti silaa dhaamsa yoo qabaattan dhaammattanii haa xumurru. Kan ittiin jabeessuu qabnu akkuma ammas ni kaase gama hundumaan keessumaa gama loojistikiidhaan jabeessuun barbaachisaadha. Dargaggeessi inni humna qabu humna isaatiin inni humna hin qabne immoo qabeenyaa isaatiin yoo bira dhaabatee tarii har'a bor jennee guyyaa muramaa yoo kaa'uu baannee yeroo gabaabaa keessatti immoo isa jennu isa hawwinu kana bira ga'uu dandeenya kan jedhuun abdii qabaa dhaamsas qaba. Kan amma dhageessan kun dhimma ajjeechaa godina Wallagga Lixaa nama Sibuu ganda Dangee keessatti Oromticha tokko irratti raawwatee fi haala waliigalaadhaa hawaasni Oromoo gamasii keessa jiran irratti odeessa Oromticha nama Sibuu irraa argannee san dhageessifneedha. Ammoo kan asaanuu dhimma Oromoof Oromiyaa irratti addatti galmaaf akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo irratti galmaaf akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo saniinis ba'uuf Oromoon akka Oromootti maal godhuu qabaa irratti marii bal'aa Oromticha godina Wallagga Ba'aa tokko waliin tolfannetu isiniif dhiyaata. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa itti dhiyaadha. Egaa kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti keessumaa giddugaleessa Oromiyaa gara Ba'aa Shaggar kana magaalaa Adaamaa keessatti dhimma filannoo walqabateetu hawaasni yookaan ammoo horcaatumti sirna nafxanyaadhaa kun gadi ba'anii sagalee isaanii dhageessisutu dhaga'ama. Guyyaa lamaan sadan kana gara lixa Oromiyaa magaalaa Naqamtee Gimbii fi magaalota sanaa gadi ammoo waanumti akkasiiyyuu hin jiru jedhama. Gara Gimbii kana odeeffannaan waanuma filannoo dhaga'aa hin jiru quba hin qabnu jedha hawaasni Oromoodhaa gamasii. Baadiyaa gandeen qonnaan bulaadhaa akkuma jirutti Oboon akka dhuunfatee jirutti dubbatu. Hawaasni gama biraatiin iddoo garaagaraatti ammoo nafxanyaan deebitee aangoo fudhatuudhaaf jetti filannoon jiru mootummaa Koloneel Abiyyi tumsuu qofaa akkuma waan ajajoonni waraana bilisummaa Oromooyyuu bilchiginnaa yookaan badhaadhina isaan jedhan filadhaa jedhanitti hawaasa moosisaa jiru. Mee gama keessaniin gara lixa Oromiyaa kana maaltu jira waan filannoon wal qabatee isa booda immoo sobaaf olola isaan deemsisaa jiran irratti ammoo deebina. Galatoonni ammaa fi gara keenya kana wanti jiru waan filannoodhaan wal qabatu akkuma tuukaatti wanti baay'ee lafa qabatee haasa'amaa jiru baay'inaan hin mul'atu. Kaleessa irraa kaasee oduun garuu hawaasni gadi qabjiidhaan wanti namoonni jechuudhaan ba'anii kaardii filannoo akka fudhatan wanti jedhu sadarkaa gandaatti waan taasifamu oduma qilleensa irraa keessa wanti qabatamaan ammatti lafarraa mul'atu jiru. Dhimma filannoo barbaadnee badaanuma wanti xiyyeeffannaatti laatamee gara lixaa irratti sochiin jiru hin jiru. Isumayyuu immoo sodaan bakka banirraan kan ka'an utuma yaada qabaatanii akkatti baatanii manatti qabanii dubbatan dhabaniitti baay'inaan kan isaan rakkataa jiran. Dhimma filannoo wal qabatee wanti gara lixaa kanaan mul'ataa jiru kanuma caalmaatti immoo akkuma jette to'annaa isaaniitti alas waan hafaa jiru fakkaatu. Magaalonni baay'ee ni dandeenye baay'ee waan ta'eef dhiibbaa geessisanii waa'ee yaadan sana akka yaadanitti uffachuudhaaf waan itti ulfaatee jiru. Irraa qabatamaatti wanti mul'ataa jiru lafarratti magaaluma keessatti naannoo mandaddeeru irratti waan tokko kanadhaan mul'ataa jiran. Tole ammas olola ajajoonni humti waraana bilisummaa Oromooyyuu bilchiginnaa filadhaa jedhan isa jedhu gara boodaatti mee itti dhufna dhimma murteessaa waan hin taaneefi haa ta'uti egaa akkuma beekamu jaarmiyoonni siyaasaa Oromoodhaa hawaasa biratti dhageettii qabanii hayyoonni Oromoodhaa gara kaafaa'oonis jiran ABO'oonis jiranii hidhaadha jiru. San qofatu hin ta'in manni ayyidureedhaayyuu sadarkaatti cabsamee seenamee qondaaltonni dhaabaa eegdotni ayyidureeyyuu butamanii achi buuteen isaanii dhabametu jira guyyaa lamaan kana. Egaa gara filannoon wanti abdachiisamu tokkoyyuu hin jiru. Kana duras impaayerra afaan qawween ijaaramte afaan qawween diigamti malee filannoodhaan karaa nagaadhaan nun baasu jedhamaa ture egaa. Deddeebi'ee inni kun akkuma jirutti ta'e egaa erga filannoon hin jiraanne isiniif maali filannoon keessan maal yaadaa jirtu haalli Oromoof Oromiyaan keessa jiru akkaan hamaadha mee kana irratti yaada keessan nu qoodaa. Akkuma namni quba qabu keessumaa giddugala biyyattii bileetanii Oromiyaa kun filannoo isaa mootummaan ittiin saganteetiin dubbee waan beeksisu hawaasni naannoo keenyaa filannoon isaa maal akka ta'e jalqabuma gaafa hiikkadhaa jedhanii qaamoleen garaagaraa hiikkachiisuudhaaf
sagantaa garaagaraatiin bifa garaagaraa deemaa turan uummanni lixaa seerroon lixarra jiru sagantaa reediyoodhuma televezyiinii garaagaraatiin mirga daawwataa ture mirga baratee dargaggoonni iddoo garaagaraatiin ifaan irratti filannoon kan keenya waboodha meeshaa kana eeggachuu hin qabnu faayara humnaan ijaaramte kana waan diinee kan keenya ijaaran nagayanii ifatti kan isaan dubbataa turan waan ta'eef uummanni gara keessanii gara lixaarra jiru kun filannoon isaa maali waan jedhu kun mootummaan dhimma beeka kana addunyaan amma sadarkaa hubachuu irra ga'ee jira inni yaannama. Kanaaf amma waajjirri keenya gara kanatti baay'inaan akkuma miidiyaa hawaasaa irratti mul'ataa jiru filannoon isaa maal akka ta'e sirriitti adda baafatee hubatee bareera. Eenyu akka uummata kanaaf bu'aa buusuu danda'u dursee dhimma beeka waan ta'eef kan uummanni keenya duugaadha waan ta'eef gurguraajii filannoo kana baay'ee waan qabu miti waan ta'eef baay'ee dhiirri amma waan filannoo kun. Waajjirri amma waan dhiirri dabalataa akka waajjirri keenya kan waan qabatee jiru kan akkamitti iddootti godhee guduunfaatti tolcha waan jiru malee waan filannoo wal qabatu walolaa kaarree daddaballee odeeffannaa duukaa baay'ee waan iddootti laateen duukaa bu'ee jiru jechuudha. Kana kan waan yoo hin egaa namoonni tokko bilbilinaa filatanii iddoo garaagaraatti dhiibbaa godhu waan jiru kun kan naannoo keenya kanarraa wanti godhanii jiru. Utuma jaadee immoo hin filatu filannoon jiru tokkichi kan waan ta'eef isaan akka qabatanii jiraatanitti egaa haala waanti filatan waan hin jirre uummanni keenya hirmaayannaan guyyaan gaala filannoo dhaqee sagalee buusuu yookaan kaardii ta'uu buusuun hin barbaachisu galmaa'eera taanaan warreebii bakka filateera wanti biraan hin waan ta'eef. Kanaaf uummanni isaan uummanni akka humnaan galmaa akka darbiin galmaa inni isaan godhaa jiranii kanumaa filannoon biraan hin jiru waan ta'eef kan galmaa itti galmaa taanaan itti sagalee laatee taanaan sagaleen bilisaanumaaf laatamu kanaaf waan isa dabalatanii beeku waan ta'eef. Kanaaf baay'ee wanti filannoo kanarratti adeemni akkana jedhu adeemni filataa filataa jedhanii pirezidantii kallattii laataa jiru wanti jedhu kun oduudhuma qilleensa irraati ala wanti qabataman lafatti gabaabinatti wanti beekamu jiru kana gabaabsee kan wanti isaa Bareedaa dhagaa qabxii tokko kaaftan egaa hawaasni Oromoodhaa gara lixaa fi kibba Oromiyaa jiru jalqabumayyuu filannoo isaa beekee dideera jettanii filannoon hawaasni gara kibbaa fi lixaa gara lixa shaggar kun akkasumas kaaba Oromiyaa konyaa walloodhaa waggaadhuma lamaan sadan kana filate amma guutuu Oromiyaayyuu ol ga'eera filannoodhuma hawaasni filate akkamittiin guduunfaa itti gochuun danda'ama akkamitti galma isaa ga'uun danda'ama irratti dubbanne gaariidha jettan dhugaadha sanarratti hin dubban osoo achi hin ga'iin dura filannoo isa ammaa filattanii jirtan kana. Yookaan impaayera afaan qawween ijaaramte afaan qawween diiguu isa jedhu kana impaayera afaan qawween ijaaramte kana afaan qawween diigee Oromoon maal argachuuf impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuu immoo biyya Oromiyaa walaboomsuuf yoo dimokiraatessuuf ta'e yeroo arcaatonni sirna naftanyaadhaa Oromiyaa keessa dhalatanii guddataniif kanumti naannoo Amaaraadhaa jiranuu hidhatanii Oromoo duulanii Oromoo obbaasaa jiran kanatti Oromoon deebi'ee impaayera kana kee nagaadhaan jiraatu ni danda'ama abdiin jedhu jira galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuu immoo biyya Oromiyaa walaboomsuudha isa kanarratti yaada keessan nuu qoodaatii akkamittiin ammoo qabsichi gudunfamaa isa jedhu irratti dhufna. Kanagaa kun qabxii gaariidha amma nuuni yoo nu danda'ame akka yaada keenyaatti kan Oromoonis uummatee dubbataa jiru impaayera kanarraati osoo hin taane xiyyeeffannaan kan keenya biyya nu fakkaattu kan Oromoo fakkaattu kan foolii Oromoo aadaa Oromoo safuu Oromoo duudhaa Oromoo hin dagaagdee of dandeessee keessummaa isheen immoo kan itti dhufannu akka mataa jedhitti akka ofii jedhitti keessummeessitee qabattee of keessatti kunuunfattee guddifachuu dandeessu aadaa ishee safuu ishee barsiifattee abbaatti ta'uu dandeessu ijaarrachuudha malee impaayera kana iddoo duriitti deebinee achi keessatti kaayyoon kan keenya impaayera kana deebinee tiksuudha osoo hin taane isa nu fakkaatu kan keenya akka kan ta'e jennee ofii kan keenya abbummaa akka qabanne kana hundeeffachuudha. Hawwiin abbootii keenya warrallee umurii isaanii baay'ee nurra fagaatee jiru immoo lubbuun jiranii biyya uummataa kanatu arganii du'anii waan isaan nu baasanii. Waan ta'eef sun baay'ee waan impaayera kanaa namoota lubbuudhaan umurii isaanii bira lubbuudhaan jiranillee keessa isaanii jiru. Oromiyaa of dandeessu biyya Oromiyaa jedhamtu kana kan Oromoon keessatti mirga isa kabachiifatee mirga abbaa biyyummaa irratti gonfate kanatu arginu waan jedhan. Kanaaf keenya kan nu fakkaatu kan itti abbaa taane. Waan isaan osoo hin taane kan itti abbaa taane namoota kaan wajjirraan qixa hiriiruu dandeenyudha malee isaan hedduu magaleessaatti deebinee adeemsa magaleessaatti deebinee karaa magaleessaarra deebiin namni waan isa fakkaata waan ta'eef kanarratti buna dadhabsiiraa baastee ati jenni leessatee yaaduma gaggeessee waan ta'eef filannoon Oromoo kan filannoon isaa kan waan jedhu kana akka walii galaatti Oromoo ta'ee kan lafarra jiru inni biifii jiru inni Awustiraaliyaa jiru biyya dhaabatteefi
achuma beekitoo taa'ee achuma kana baariyyaa taa'ee Oromoo gadi namni faayira Itoophiyaa gadi hin taane Oromoo Oromiyaa of damee jechuun ijaarachuudha. Kanaaf kun warra yoo kanaaf immoo gaaffii ta'ee dhiyaachuun baay'ee saayitii biratti baay'ee barbaachisaa miti maaliif beekamaadha waan ta'eef jechuu barbaadeen nama qabu. Ulfaadhaa dhugaadhaanis beek isinis beektu gaaffii kana kaasuun irra deebinee kan inni barbaachiseef yeroo baay'ee Oromoonni biyya ambaas jiran biyya keessas jiran keessumaa Oromoonni biyya keessa jiran hawaasni Oromoo bal'aan qeerroo fi qarreen bilisummaa Oromoo dhiigaaf lafee isaanii cabsanii qabsaanii galma qabsoo bilisummaa geenyeerra yeroo jedhani namootummaan maqaa hayyootaatiin deeman miidiyaaleen Oromoo warra hawaasa duratti dhageetti qaban gadi ba'aniitu deebi'anii waan akka galmi qabsoo bilisummaa Oromoo impaayera Itoophiyaa dimookiraatessuu ta'eetti hawaasa kana burjaajessanii galmi qabsoo bilisummaa Oromoo yeroo inni gufatuun argina 1991 lama argineerra deebinee bara 2018 keessas isuma waliin keessa jirruuf argineerra. Kanaaf hawaasni Oromoo isa kana inni hin beekne beekuu qaba kan jedhuufan kaasee addi bilisummaa Oromoos yeroodhuma hundeeffame biyya Oromoo Oromiyaa impaayera Itoophiyaa jalaatii walaboomsuu Oromoo bilisoomsuu fi mootummaa birmadoo Oromoof Oromiyaa gadi dhaabbatuudha yaadni keessan qajeelaadha. Horaa bulaa isaan jettan kana galmaan ga'uuf yookaan immoo xumura itti gotuuf maaltu falagaa erga impaayera afaan qawween ijaaramte afaan qawween diigamti taate yeroo ammaatti gaamseensonni waraana bilisummaa Oromoo boodhaa duraan kutaalee Oromiyaa muraasa keessa socho'anii gara kutaa yookaan guutuu Oromiyaa ol ga'uutti deemaa jiru. Hawaasni Oromoo isa kana akkamittiin jabeeffatee galma sana ga'uu danda'a? Akkamitti ijaaramuu qaba? Akkamitti hidhachuuf ol hidhachiisuu qaba? Isa kanatu galmaan ga'a yoo ta'ee fi kan jedhu irratti yaada keessan nuu kennaa. Toleegaa kanatti dhuunfaa gochuudhaaf hawaasa Oromoo biraa wanti eegamu wanti irraa eegamu akkuma waliigalaatti isa kalee amma turerraa tarii gatiin gara fuulduraatti kaffaluudhaan maal ulfaachuudhaaf danda'a waan beeknu qabnu ta'ee garuu waggaa lama waggaa sadii waggaa jennee gatii kaffalaa otuma jennee jaarraa dhibbanti jaarraa tokko walakkaa walgatiitti kaffallee egaa dadhabbii kana lafatti balleessuu irraa immoo iddoo kana geenyeetii waan qabnu dhuunfaatti weenee waggaa lama yookaan waggaa tokko waan hin caalle itti dadhabnee waan qabnu Oromoon kallattii kamiyyuu itti miree waraana isaa kana dirqama hidhatanii dhufaa jedhu waan miti dirqama kallattii garaagaraa meeshaa baatanii dhuunfaa deemuu miti karaa gadhiisuu irraa kaasee odeeffannoo kennuu irraa kaasee bifa isaanii dhahamee maallaqa gaataatu saantima tokkorraa kaasee kan qabu hundumtuu kan hin qabne immoo humna isaati. Bishaan aayilaandiidhaan godhee karaarra kaa'ee waraana kanaaf kennuudhaa kaasee waan qabu immoo hirmaate guduun baatti gochuu dandeenya waan jedhu yaadan qaba. Kun gara hawaasa Oromoo biraa kana kana. Inni kan biraan hawaasni keenya utuu waliin qodiin utuu waliin waliin amma agartee iddoo baay'eetti wanti inni mul'atanii naannoo waraanni dhuunfatetti yeroo namoonni haaloo wal ta'uufaa waan akkasiifaa kun amma yeroo barbaachifne kaleessa namni sirna kana keessatti bilbeeffachiisee Oromoo akkana biraa ture kun walakkaan gowwoomeeti walakkaan immoo faayidaadhaan walakkaan immoo haala garaagaraan deemsifameeti waan ta'eef yeroo namni kaayyoon kan keenya impaayera kana fiksuu hin taane haala wal baafachuu hin taane biyya kan keenya biyya mataa keenya Oromiyaa of dandeenye Oromoo Oromiyaa of dandeenye keessatti mappaa biyyaa ta'e ijaaruudha waan ta'eef utuu uummanni keenya gabbaa'ee iddoo waraanni dhuunfataa keessatti biyya gaggabbii qabu waan dhaggeeffatee waliin hajajamee waliin qabboomee duubeemeeti waan jedhuun qabaa. Inni kan biraa waan kan asumarraa intarraa hiriyatin alaatti kanaan mukaantu barbaadu maa inni naannoo waraanni bilisummaa Oromoo sochootti qaama danda'ametti fakkeenyaaf amma naannoo liqaa fi kibbarraa maatoo shila kaaftee akkuma mootummaati. Waraanni kun waggaa lama sadii ol ta'eera. Iddoo baay'eetti immoo reefuu waggaa tokko ji'a shanii kan hojjetama sadii durallee kan akka bijiran naannoo horsiisaa kana kan reefuu bal'ataa jiru. Maaliif jechuun barbaade waan kana keessaa jiru. Namoonni baay'ee barbaada. Qaamni biraa immoo kan kaawwaa barbaade waan bilisummaa Oromoo kana maddii kan sochoollee iddoo garaagaraatti kan beekateeti kan akka waliigalaatti maqaa kaasuu barbaada. Yeroo immoo waraana kallattiidhaan sa'aatii nageenyee iddoo nuti qabdoo keenyatti gudunfaa gochuudhaaf deemu irratti immoo kaawwanna xixinnoo uumama namni dudduubbee akka nuti isaanii nu godhu waan ta'eef kallattii hundumaatiin hawaasa duwwaarraa hin taane waraanni kanarraallee dabalatee of eeggannaa guddaa barbaachisa. Of eeggannaa guddaadhaan maaliif ittuma jirra waan ta'eef waan kan jechuun barbaada. Inni sababaadhaatti ani itti jibidoo barbaadu maali amma ati agartannaa torbee lama sadii ji'a tokko booddee gara injifannoo wal saamuutti deebi'u waan jiru sodaan qaba. Aktivistoonni iddoo garaagaraatti ijaaramanii anatu akkana godhe kanatu kana ta'e kanatu kana jedhe
adda duburamuudha wanti walsaamu kun mul'ata yeroo baay'ee lama sadii seenaa namoonni mataa mataa keessatti kanaaf jennee ta'uu qabu malee eenyu kan bakka bu'ee jiru dhuunfaasaa beekamtii hin taane faayidamaadhaa hin taane saba kana garbummaa jaarraa tokko walakkaa irraa foon qolchuudhaaf kan inni wareegama kaffalaa jiru malee ofii beekamtii argachuudhaaf namoonni baay'een irra waraanni daggala keessatti lubbuusaa dhabaa jiru kun biyyoota addunyaa kanarraati baay'een itti jireenyi biyyoota jiraataa jiran biyyoota addunyaa kana keessatti jireenyi namaaf ilmoo namaatiif gaarii jedhaman keessa nama jiraachuu danda'ani garuu daa'uun kaayyoo isaanii godhanii fedhii isaanii gurguranii kana isaan fedhii uummata naaf godhanii gatii kaffalaa jiran kanaaf aktiivistoonni keenya iddoo garaagaraa jiran warri miidiyaa garaagaraatiin waan garaagaraa keessan of eeggannaa guddaa gochuutu barbaachisa of eeggannaa guddaadhaan socho'uutu barbaachisa yoo akkana boona dhuunfaatti gochuu dandeenya waan jiruun qaba ulfaadha. Ulfaadhaa isinis qabxii gaarii tokkodha kaaftanii waa'een hawaasni Oromoodhaa bakka waraanni bilisummaa Oromoo dhuunfatee fi to'atetti aloo ol baafatu dogoggoroonni akkas akkasii kun mul'atuun har'a miti ijoollummaadhumaa kaafnee waan 1991 keessa turedha. Isa kanas ammas mul'ataa jira. Kanarratti ajajoonni waraana bilisummaa Oromoos carraa miidiyaa yeroo argatanii viidiyoodhaan illee yeroo isaan itti gorsa kennan yeroo isaan itti akeekkachiisantu jira. Isinis dabaltanii kaaftan ulfaadhaa dhimma injifannoo ol saamuu irratti qabxii tokko kaaftan sanarratti akkasii waa dabaltaniin akka gaaffiitti kaasuu barbaada. Yeroo baay'ee kan biyya ambaa kana keessattis dhaga'amuu miidiyaa irrattis namoonni beekamtii qaban kan isaan dubbatan akka waan qaamni hoogganuu danda'u mootummaa ta'uu danda'u biyya keessa hin jirreetti biyya alaa kanatti waa dhadhaabuuf yeroo mannaa gamutu argama. Inni kunimmoo muuxannoo darbeerraa milkiitti nu hin baafne dhangala'uun dhiigaadhaa cabiisni lafee fi haarsaan dabalataa akka ba'uuf karaa ta'e. Mee ayyoonni Oromoodhaa biyya keessa jiran ajajoonni waraana bilisummaa Oromoo lubbuu isaanii jijjiirraa hin qabne Oromoof Oromiyaaf kennanii jiran qeerroof qarreen bilisummaa Oromoo biyya keessa jiran kuni mootummaa ta'uu hin danda'ani warri biyya ambaadhaa jiranii fi bifa garaagaraan Oromoon biyya ambaatti ijaaramee jiru kun ammoo warra kanaaf yoo tumse tarii furmaata ta'uu hin danda'u laata isin isa kanarratti mee maal nuun jettu maal nu gorsitu? Ilaalloo kun waan lafa jiru kana namni nama beeka maaliif namni biyya ambaa jiru yoo maaliif kontribuushinii maatii yoo godhe kan inni bu'aa caalmaatti turuu danda'u kan biyya jiru immoo maaliif yoo deemne kan inni caalmaatti bu'aa buusuu danda'u waan jedhu isuma galaadha amma gartee harkifannaan iddoo itti mul'atu gara caalaatti namoota fageenya ala jiran kanarratti yeroo baay'ee harkifannaa waan gochuu danda'an utuu gochuu danda'anii waan gochuu hin dandeenye gochuudhaaf yeroo isaan tattaafatan yeroo baay'ee kan hin deddeebine argina isa kana handalaan goonee jala murree calarreetti muraawwanne booris gatii guddaa kaffaluudhaaf dandeenya. Har'a wanti isaan gochuu danda'an maallaqa of harkaa qaban mana gumaachuu. Inni kan biraati yaada of harkaa qabu yaada kanaan xiinxalanii akkamiin gochuu danda'ama akkamiin dargaggoota kan waraana jalatti ijaaruu dandeenya akkamiin toosuu dandeenya waan jedhu yaada of harkaa qabu maallaqa of harkaa qabu yaada of harkaa qabu. Amma nuyi waa'ee geggeessuu dandeenya geggeessuun impaayera sana burkutaa'ee gaafa impaayerichi lafa gaafanii burkutaa isaa barru gara geggeessuutti noomaa rakkoon hin jiru. Maaliif namoonni narra biyya keessaa kan warri waraana geggeessaa jiran kun biyya kana geggeessuudhaaf waan itti hin jiru. Isaanis nama barate waan ta'eef nurra tokko geggeessuu hin qabnu. Oromoon bare nama koo sirna gadaa addunyaa kanaaf fakkeenya taatee sirna dimokiraasii addunyaa kanaaf gumaachite yeroo akka addunyaatti kaafamtaa azaamaa tokko jaarraa 16ffaa keessa isaan arbaatii yuunivarsiitii hin baranne bar namoonni sirna gadaa keessatti sirna dimokiraasii addunyaa hundeessee warri hundeessanii yuunivarsiitii keessaa keessatti kan isaan lachuu godhaa jiran tutturan bara sana ta'e. Kanaaf Oromoo fudhatte waraanni dandeenya baay'ee isaa namoota barate warreen laga jiru namoota baay'ee baratan barnootaan namoota baay'ee immoo jorri taa'e. Kanaaf baay'ee geggeessuu irratti bilbila dhabna waan jiru hin qabnu yoo ta'e namni hammeenya gochuudhaaf illee ogummaan itti irratti malee sirna dimokiraasii duudhaa abbootii keenya waaqoyyuu keenya sirna dimokiraasaa waan goone bulchuudhaaf Oromoon eenyu kamiyyuu ma danda'a wanti itti gadi jiru isa kana baay'ee waliin yeroo waraanni amma diyaaspooraan hundeessumaatii ijoolleen danni keenya warri Oromootaa kun waan qabaniin gumaachuudha. Maallaqa tokko isaa ta'u lama isaa ta'u sadii isaa ta'u tokko ragaza barbaada tokko immoo dhahamee yaala barbaada tokko galaa barbaada wanti barbaachisu waan baay'eetu barbaada. Isa kanarratti hojjechuu danda'u turan isaan. Kan amma wanta ammatti ajeen isaanii guduun baatti gochuudha wanta inni barbaachisan ammatti isaan kan. Utuu kanaa gara guduun baatti biitiin akkam goonee eenyu keessaa isaa eenyu keessaa nama piroopoozaa gochuutti baay'inaan jedhama biyya tokko yookaan torba nama booddee waan himatti deemnu waan ta'eef kallattii kanatti margaa ta'uu danda'a waan jiru sodaa qabnaa kan haala nuuni yaaddoo biraan qabnu dinqii barbaadee nu ulfaadha.
Gaaruma hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamu kan maayisarratti kan dhageessifne kunneen dhimma egeree Oromoof Oromiyaa irratti galmaa fi akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo irratti fulaasaniin ba'uufis maaltu ta'uu qabaa fi qabxiilee akka irratti marii bal'aa Oromticha lixa Oromiyaa waliin tolfannee isiniif dhiyeessineedha. Akka waliigalaatti ammoo ajjeechaa godina Wallagga Lixaa Ona Manasibuu ganda Dangii keessatti caamsaa bultii 3 bara 2021 Oromticha tokko irratti raawwatee fi akkuma waliigalaatti ammoo lola duguuggaa sanyiidha. Milishoonni naannoo Benishaangul Gumuz kanneen mootummaa Koloneel Abiyyiin hidhachiifamaniin hawaasa Oromoo naannoo sanii irratti raawwataa jiru irratti odeessa Oromticha Ona Manasibuu irraa argannee fi dhimma egeree Oromoof Oromiyaa irratti marii bal'aa Oromticha godina Wallagga Ba'aa waliin tolfanne isiniif dhiyeessaa armaan baaneerra. Isan dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataa ilaa ammaatti nu faana qabaataniif horaa bulaa isaniin jechaa aga sagantaa keenya jiroottaan waliin deebinutti kanarraa arma irratti obbaafneerraa huumaan nama borii ni tolchinna.